Darbeera magaalaa Arsii. Keenya anumaaf isiniif dhiibna. Jarri nagayini. Jarri nagayini. Keessanoo ganaadha moo darbeera sin? Allahu Akbar, keenya lammaffaa yoo ta'e malaqaata darbee biyya duniyaan jirtanus. Babbareenne saayiboo fiitiif yoon babbareenne guyyaa kana. Ganaadha moo darbeera ruumni kun? Keenya ganaadha malee. Warahmatullahi wabarakatuh. Gaggaarii, akkam jirtan? Baga jiraatan isin jecha. Guyyaa har'aan kanaa akkuma beekamu bakka sargiitti argamna. Namoota boodaa sargii yookaan sagantaa aruusaa kana irratti argaman deemnee gaaffii tokko tokko isinii gaafanna. Waan isaan immoo nuuf deebisan wajjin maal laalla maal keessatti gaala. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Asirratti argamtanii har'a. بسم الله، الحمد لله، وأصلي وأسلم على محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Akkuma beekamu warra sagantaa aruuza yookaan sirgii Ustaaz Abdul Waduud irratti kan nuti argamu. Sababa kanaaf ustaazonni qaqqaalii fi gaggaariin garaa garaa bakka kanatti argamanii isiniin jedhu. Walumaa gala sagantaan irraa sagantaa aruuza Ustaaz Abdul Waduud, barsiisaa markaza Daandii Jannataa. Keessanoo darbeera moo ganaadha? Maasha Allah, yaa Ustaaz, maal biyya duniyaan turre moosin? Muraajacatan ganaadha, tokko immoo darbeera. Allahu akbar. Ayyee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jirtuu, fayyumaa, baga jiraattan. Wallahi jiran keessa akka baay'aatti jiran yaa guutuu kana qabnutti. Har'a maaliif ayitti argamtan? Aruuza ustaaza qaalii wayiitiif asirratti argamne guyyaa har'aadha. Guyyaa gammachuu, guyyaa saahiba waliif gammachuu walii guyyaa akka har'aadhaa waliin qooddanna. Qoodanyummaanis guyyaa har'aa waan mul'atuudhaaf kanaafuu asirratti argamne isiniin jenna. Keessanoo darbeera moo ganaadha? Darbeera, yoo lammeeffannaa ta'e immoo inshaallah itti isinitti nima gurra isin buusa inshaallah. Ayyee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Jirtuu, fayyumaa? الحمد لله, nagaa keessanii. Nagaa, alhamdulillah, baga jiraattan. Har'a maaliif ayitti argamtan akkana bareeddanii? Egaanii har'a akkuma beekamu sagantaa aruuza ustaaza keenya Ustaaz Abdul Waduud, barsiisaa markaza Daandii Jannataa kan ta'an, sagantaa isaaniif bakka kanatti qoqqophoofne. Kunoo shaa shambaa jennee makiinaallee waa hundallee qopheeffanne akkasitti kaanee jirra jenna gaa. Keessanoo ganaadha moo darbeera sin? Allahu Akbar, keenya lammaffaa yoo ta'e malaqaata darbee biyya duniyaan jirtanus. Hin amantaniidha, nama amanu isin qofan arge kun. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isuma kana qabanne si abdii. Warahmatullahi wabarakatuh. Jirtuu, fayyumaa? Jirra, jirtuu, nagaa keessanii? Jirra, alhamdulillah. Amiin amiin. Maali hadha akkanatti ganamaan bareeddanii ka'uun? Gammachuuti, guyyaa aruuza ustaaza keenya qaalii fi gaarii Ustaaz Abdul Waduud bin Jamaal. Akkasi kaa, kanaafiyyuu uummanni kun illee akka itti yaa'ee sargiin halaal akka itti bareeddu kaa, halaaliin dhaqanii nagaan dhaqanii nagaan galuu rabbi nu haa waffaqachaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi. Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Keessanoo darbeera mootuun isin gaafadhin jirtanii ayyee hojii keessan. Hordoftoota keenya, akkuma beekamu akkuma deemnee nama tokko tokko interview gochuu jiru sagantaa sirgii keenya har'aa irratti akkuma interview goonuu gidduudhaan dhufnee ammoo as geenyee jirra. Sagantaan interview gochuu keenya akkuma itti fufee jira. Bakki nuti itti argamnu bakka sagantaa aruuzaati. Fattaami asumaan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله. Baga nagaan dhuftanii isiniin jedha. Baay'ee baga nagaan dhuftan. Har'a maaliif akkana bareeddanii asitti argamtan? Har'a wanni nuti asitti argamne akkana bareedne. Sagalee ol kaasaati ayyee. Aruuza obboleessa keenya, gammachuu obboleessa keenya Ustaaz Abdul Waduud irratti argamna. Kana fakkaata jechuu barbaadeeti. Keessanoo ganaadha moo darbeera aruuzni kun? Keenya ganaadha malee jiru. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirtuu, fayyaa keessanii? Alhamdulillah. Har'a maaltu ganamaan akkana bareechee isin kaase? Har'a galmaan abboo aruuza Ustaaz Abdul Waduud tokko akkasitti shaashaa jechuu jirra namaan. Aruuza dandeettanii kana bareeddanii kaatan. Aruuzaaf deemaa irra. Maasha Allah. Keessanoo darbeera moo ganaadha si? Keenya anumaaf isiniif dhiibna. Jarri nagayini? Jarri nagayini. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Jirra, jirtu Ustaz Rayyaan? الحمد لله. Maasha Allah, baga jiraata. Galatoomuu, har'a geenye. Har'a ganamaan eessatti babbareedanii kaatan akkan? Har'a ganamaan kaa hay waan ajaa'ibaa jira bara kaan dhageenye isaa. Aya. Duniyaan marti gaa yoo warreen faanu dura dhage hedduudha waan ta'eef guyyaa irraan tanaa salgii ustaaza keenya jaallatamaa fi kabajamaa Ustaaz Abdul Waduudtu jira. Kanumaa barra gaa akkasitti babbareenne saayiboo fiitiif yoon babbareenne guyyaa akkamii babbareenna ree? Saa akkasitti kanaaf achi kunoo gara aanaa Didoo karaa Biluu deemu jirra. Nagaan achitti ol argina, viidiyoo bareedaa illee kan waraabdan ta'a akkasii salaam alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Jirra, jirtu, fayyaa keessanii? الحمد لله أستاذ ما شاء خالد الله. ثابت. Baga jiraattanii baga rabbarraan isin gaate isiniin jedha. Amiin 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 amiin. Har'a ganamaan maaliif akkana babbareedanii kaatan? Har'a ganamaan obboleessa keenya tokko faxarsiifna jennee. Aayaa. Zahaba zama'u. Hin soomaa ture? Tallatil furuuju. Jedhu inneeti. Akkasitti wasabatal waladu inshaallah jedhu inneetti jabaataa irra amma. Keessanoo ganaadha wal sila. Keenya kunoo. Keessan faxartaniitti baga. Niqaanuu hidhatteetti. Isinii jira jechuudha. Niqaanuu hidhatteetti. Nuti warra harka dhiqatee nyaata kutatu ta'a jedhudha. Ammallee harki gogaaraa. Harki hin gogne. Akkasii. Isaanii gogaara. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Ustaaz Muhammad Rashaad. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Jirra jirtu fayyaa keessanii. الحمد لله كم يسن؟ Maasha Allah baga jiraattan. آمين آمين إن شاء الله. Har'a ganamaan eessa babbareedanii kaatan akkan? Aruuza takkaawuu zargii Ustaaz Abdul Waduud sagantaa gaa'ila isaanii waan jiruuf achitti deemaa jirra. Maasha Allah akkanatti kanaaf akkanatti babbareedanii kaatanii jechuudha. Aywa. Keessanoo ganaadha moo darbeera sila? Kan koos fuuldura kana insha Allah ji'a muraasa booda kan itti geenyu ta'a. Ammallee warruma ganaatii jechuudha. Qophiitti jirama. Galatoo baay'ee.